Dhukkubni jaalala kee. Anutuman sitti ma jedhu, kan ormaa taate maal godhu? Har'aa boreetu kana fide, garaan koommoo si malee kunoo har'as amma si dide. Anutuman sitti ma jedhu, kan ormaa taate maal godhu? Har'aa boreetu kana fide, garaan koommoo si malee kunoo har'as amma si dide. Kunoo har'as annan jira. Angabbiidhaan quba nyaachaa. Takkaasi dhabee maalan fida, kanan jiraadha utuu jecha. Maaloo na qarqaarii Dhageessa gargaariika. Maaloo na qarqaarii. Akkam jirtu? Ani weellisaa Caaluu Hundeessaan jedhama. Jidduu kana albama koo lammaffaa mata duree "Waa'ee Keenya" jedhu uummataaf qaqqabsiisuu yaaleera. Ammas qilleensarra oolcheera jechuudha. Hojii koo haaraa kana kan isin argachuu dandeessanii Google Play fi iTunes irratti, akkasumas iddoo garaagaraatti CD koo isa lammaffaa kana in argattu. Original isaa bituudhaan gaa aartii Oromoos anas akka jajjabeessitan abdii guddaan qaba. Galatooma. Si jajuun koo, si malee jechuun koo, waanan si jaalluu fi waanan si bareefi waan kiyya taateefi. Yooman beekee na yooman akeeke, ati biyyaa baate kana lagaa taate na qobummaa nyaate. Si jajuun koo, si malee jechuun koo, waanan si jaalluu fi waanan si bareefi waan kiyya taateefi. Yooman beekee na yooman akeeke, ati biyyaa baate kana lagaa.